sadarkaa ol aantu keessatti tahuun. Namicha miidhu kana hoo maaliif tumsinaaf? Saahiba itti waa hiloomtu kana. Santu jannata keessatti sadarkaa ol sii fuudha. Ibidda jahannamirraa najaa bahutu. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد kabajamtoota hordoftoota sagantaa kanaa ardhaan tana qophiin keenna أمرا بالمعروف نهيا عن المنكر فإن الله سبحانه وتعالى قال وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان هكذا قال الله سبحانه وتعالى وتعاونوا على البر والتقوى وتعاونوا walii gargaaraa على البر keyrii irratti walii gargaaraa jedha Rabbi سبحانه وتعالى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان macsiyaa irratti, xilaatummaa irratti, hisaabaa bahuu irratti waliin gargaarinaa, keyrii irratti wal gargaaraa jedha Rabbi سبحانه وتعالى. فإذن nabi عليه الصلاة والسلام انصر أخاك ظالما أو مظلوما, obboleessa keetii tumsi yoo inni miidhaa tahillee, yoo inni miidhamaa tahillee. Asirratti sahaabonni رضوان الله تعالى عليهم hin gaafatan: yaa ergamaa Rabbii, silaa namichi miidhamaan, namichi miidhan waan inni miidhamaan waan inni miidhamaa taheef tumsinaa fi namicha miidhu kana hoo maaliif tumsinaaf jennaan, badii inni dalagu san irraa harka isaa qabdee isa deebisutu isaa tumsuudha jedhama jedhan nabi عليه الصلاة والسلام. Kanaaf obboleewwan islaamaa, keeyritti wal ajajuun, hamturraa wal dhoorguun waan Rabbi itti ajaje, waan nabi itti ajaje. Keeyrii guddaadha. Ilmi namaa waliifi. Ilmi namaa namni namaaf gaaddisa akkuma jedhamu san, namni tokko yoo inni waa balleesse, an adda kiyya naman jedhamne, namummaan kiyya gaafa an nama bu'aa qabu yookaan nama namummaa qabu tahuun kiyya ana qofaa miti, nama moggaa kiyya jiruun madaalama. Hidhata gaarii qabaachuun namoota hidhata gaarii qabanii walitti si firoomsa jedhan. Kanaaf yoo yaada gaarii qabaatte nama gaaritti saahiboomta. Saahiba itti waa hiloomtu kana ka keeyri irratti si ajaju, ka hamturraa si dhoorgu tahuu qaba. Ilmi namaa kamuu waliif gaaddisa wayita jennu kana, hamturraa wal dhoorguun isarra jiraata, keeyritti wal ajajuun isarra jiraata. Kanaaf Ibnu Qayyim al-Jawziin رحمه الله رحمة واسعة من أراد أن يكون في منزلة العليا في الجنة فعليه أن يكون في منزلة العليا في الدعوة إلى الله jedhe. Caalima guddaa bahra. Nama duniyaa tana keessa jiraatee, jiraachuu turtii osoo hin ta'in, nama jireenya bu'aa qabu duniyaa tana keessa jiraatee, duniyaa tanaaf bu'aa buusee, dhalootaaf waan gaarii wahii lafa kaahee deeme keessaa isa tokkodha Ibnu Qayyim al-Jawziin. Darasaa Sheekul Islaam Ibnu Taymiyaati. Kana nama hundatu beeka. من أراد, namni barbaade, أن يكون في منزلة العليا في الجنة, namni jannata keessatti sadarkaa ol aantuu argatuu barbaade, فعليه, isarra jiraata, أن يكون في منزلة العليا, sadarkaa ol aantu keessatti tahuun, a'anii namni jannata sadarkaa guddaa argatuu barbaade, فعليه أن يكون في منزلة العليا في الدعوة إلى الله, karaa Rabbiititti yaamuu keessatti sadarkaa ol aanaa keessatti tahuu isa barbaachisa. وكما تدين تدان akkuma jedhan san, waanuma dalaydeen galata galfamta. Ardha keeyriin ati dalagdu, keeyrii ati dalaydu yoo sababa keetiin namni tokkochi ibidda jahannamirraa kana jaabahu taate, santu jannata keessatti sadarkaa ol sii fuudha. Nabi عليه الصلاة والسلام Aliyyi ilma Abbaa Xaalibiin maal jedhan? La'an yahdiya Allaahu bika rajulan waahidan khayrun laka min humri na'am. Namicha tokkocha Rabbi harka keetirratti qajeelchee sababa keetiin islaamummaa namichi tokko fudhatee ibidda jahannamirraa najaa bahutu gaala diddiimtuu irra sii caala jedhaniin nabi alayhi salaatu wassalaam. Wa ilaa liqaa'in aakar wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.